Isin dhumatte amma. Ashittiin akka kaayirootti dhaquuf deemtu. Haadha qottee haa dhuftu. Mee inninis. Aboo hayyoomiin ergadhe bultii na diiguuf deemta. La ilaaha illallah Muhammad Rasulillah. Rakkoon qabu kottamsa. Nurraa baasaa hin Maal ta'u. jechuudha? Hin ta'u. Habiteef abdii dadari. Maali? Shari'aan tokkoffaa ashitti katabna maal irra keenya nuti? Tokkoffaa ashitti. Achi jiraattu illee baatu. Tokkoffaa ashitti. Tokkoffaa ashitti. Bismillahirrahmanirrahim. Haya. Ana keessa jaartii lama siin Ashittiin eebbiifamtu hojjetaa hojii deemu. Tapha jiraami ammaan tana dhiisaaree ashitti maas keessa na hiixanoo. Maaltu isin hin gee? Tokkoffaan ashitti katabani bakka hin jirutti. Shari'aan afur jettee haga lama ittiin idaafasi. Hamza amma lammaffaa filadhume. Jalqaba irratti hundi keessan assalaamu alaikum. Shamarree yoon takka filadhe takka narra laaltu mire. Takka sirra laaltu waan akkas jamaan jiru. Waalaikum salaam warahmatullahi. Namni sira laalu hin jiru. Salaam. Awoo. Jaartii lammaffaa dafe. Jaartii lammaffaan filadha muwaasimaa ta'a ashittiidha takka qaaxarasa waan isaa kan addanaa Sanis baase. ni qaaxarta. Sanis ni qaaxarta. Rakkoon qabu san boodarra. Eega sadii geesse booda saraatanyaa takka takka sii gaafan. Amma ani amma na dhagaye. Hirribaa ka'inaa Hirribaa hin kan jambu. isin jaan. Ol jee hirkadhee ta'a. Ayyee. Aan amma akkiin godhu karaa gabaabaa yaana. Rabshaan irra hin dhaabinaati. Faafiidhaan saraatanyaa ashittii godhu dhufe. Suni ogo duraa jaartii lammaffaa laaladhu san boodan si wanni eegamna rakkoon qabu. Jaartii lammaffaa nutti hin dafi. Awoo ibsaa kiyya akkiin jedhe dhagaye amma dhageeffadhu gaa. Hamza seera tapha waan ta'eef taphadhu rakkoon qabu. Amma waan tuqaalee filadhu siin hin jenne jaartii filadhu siin jedhani garuu of taxanaqqaqii filadhu. Saraatanyaa boodatti deebina. Bakka ani ijoollee xixiqqoo tan hundatti dhiisee tuma lamaanuma gurguddoo tana filadha. Eenyu feenyu? Lamaanuma jalaa tanaan filadha. Faafi fi tantu tokkoffaa tantu lammaffaadha tantu sadaffaa. Naafi Naafi meeqaffaa? Takkaffaadha ta'a faafi lammaffaadha. Okay, naafi. Maashaallah naafi. Namni waan Ashittiin tokkoffaan ashittiidhaa miti Hamza. Ashittiin eessa deemte duuba? Tokkoffaan ashittiidha ndee. No. Jalli dhaggeeffadha. Faafi. Ashittiin tokkoffaa, naafi lammaffaa, faafi sadaffaadha. Seerri filmaataa akkas. Akkas. Afuraffaan ni jira. Shari'aan gunnee tokko rabbitti. Afuraffaa boodatti guuttatta. Intala baadiyyaa tokko deebi. Amma tokkoffaa irratti jaartii tana sadeen qabda. Tokkoffaa ashitti, lammaffaa naafi, sadaffaa immoo faafidha. Way xiqqeenyi koo kun na salphise. Amma as keessaa ashittiidhaaf jara kana keessaa kaddaama godhe yoo siin jedhan. Qaxarii. Faafiidha. Faafuma deemu agarta faafii. Jaartiidha isheen jaartiidha. Jaartii taate akkamitti jiraatti? Hin ta'u faafin jaartidha. Faafii faafii faafii. Amma jara olaafa kana keessaa Jarri kun lameen kun jarri lameen niqaa walirraa qabdan kaddaama maal godhuu dandeessan dandeessu. Hayyee baqa isaan sadeeniif takka takka saraatanyaa filuure. Isaan sadeen ufuu takka takka filuu qabda dirqama. Ogo duraa haashittiidhaa gootu. Hayyee. Bismillahirrahmanirrahim. Yaa Ana Rabbi. kan isaan mute ishee. Wanni akkas namaan jiru, wanni afaan jiru. Isaan Amma abbaa fedhe anaf fila anaf fila maaltu isin geessin? Yaa ana dallaalli kan itti qajeelchu. Yaa ammaan tana akki godhu filmaata irratti dachaaneerra amma. Ashittiidhaaf suuzii godhaa. Suuzii. Akkas baabbaaraki. Ana baana malee. Ana baana. Maashaallah. Hayyee jaartii duraatiif kaddaamni Suuzaan ta'a. Ashittiin akka gooteemi jara haa waliin gallu ani hin jaaladhu isaan. Ashittii bisi godhaa. Jaaladhu kana nyaata. Okay. Naafidhaa moo? Naafiidhaaf moo? Hinooti isii asolii tana irraa arkelaa isii asolii sana eenyu maqaan isii? Ikiruu ta'ettu tan. Ikiruu. Yaa. Nin dhufa ishee. Yaa Faatuma ta'aan jira. Dhalaa akkatti walirraa deemtu akkamitti wal moggaa gootati. Sarratanyaa koo gootu bar takka fokkottuu sarratanyaa bira irra bareeddu godhuu qabda. Yoo isin ala turte rakkoo uumamtu haa dandeessu. Wallaahi siin taate. Wal galaafachuu. Alla jaarsa ifa baasee nama himaa jechi. Addee rakkoo uumamtu danda'u qabdi. Ala turuu hin qabdu isin gizeen akka galtuufi. Yoo intalli fokkottuu taate rakkoo qabu itti qoonqonnaa jeefti manatti. Tuutaa waan jiraan jirtu kana ni. Okay, naa fidaafoo. Biqiltuudha. Faafiidhaaf biqiltuudha ree isii tana naafiidhaaf ikruu jenneemi faafiidhaaf biqiltuudha. Biqiltuu. As keessa gaa as keessa miira kana walii hubachuun ni jira. Isaan lamaan illee walii godhe hoo maal rakkoo qabu? Kophatti hambisuun shari'aan haqa banii aadam eegaa jette. No, Rabbiin fattaree warri khaddaama hin ta'in warra khaddaama taatan Hamzaan khaddaama isin godhe. Khaddaama tokkoffaa Suuzaan, khaddaama lammaffaa Ikruu, khaddaama sadaffaa Biqiltuudha. Mana jaartii tokkoffaa mana Ashittitti ta argamtu immoo khaddaamni tokkoffaan Suuzaani. Ashittii fi Suuzaan garuu Allahu alam gaa. Naafasitti walii galla ammaa waliin goonuu dhiisi. No, Emmaa isin walii galtan. Ashitti. An jara kanaa walirraa sodaadhe jarri kun gizee ala turan jarri isaanii kunoo bishaan naa buusuu Anuu irraa shakke dhugaa anuu shakkee jiran talatti. Waa suuqa ba'ee waa bitachuu hin danda'u jechuu ija kanaan. No, wanni akka khaddaama godheef amma laal Suuzaanii fi Ashitti garuu Suuzaanii fi Ashitti eenyu irra bareeda? Haara akkana jettee koombiis raawwatu godhi. Jecha balleessita. Ibsaan baroon ta biraa fiddiin ka ibsaate dhiisi ka. No gaafii hin taane fiddiin haa. Awoo dawwalu jirti bakka filannoo gaggeessaniin deema. Okay, gaggeessite galatoomi. Galatoomi. Halaas nagaan bula. Okay. Hamzaadha. Lubbuu keessaa baate wallaahi hamdi abshir abshir. Alla ajjeefte har'a. Nyaatte. Gabbuusiin. Durumaan ashi balleessite gabbuusi. Okay. Tanoo. Laale laale. Tana gartee. Arge arge. Ah. Hin gaggabini dhaggeeffadhu atis. Sitti wacceen saatis. Sitti wacceen sitti bisbis hin jedhe. Amma dhaggeeffadhu. Laalla dhaggeeffadhu. Jaartii lama fuuta. Lameen ifuu addaama takka takka filatta. Asuma keessaa jechuudha. Lama. Ee laman sitti fuudha. Tokkoffaa irratti jaartii duraa ta gootu jarana keessa natti himi. Aya. Tokkoffaratti Sumayyaa. Sumayyaan tamisi. Namni maqaan Intala namni maqaan baadiyyaa. Sumayyaa. Ana maanta. Intala baadiyyaati. Intala baadiyyaa. Sumayyaa eessan dhaqe eessa dhaqe Sumayyaa Suuzaanidha. Anoo barbaada ture. Anta mana Maqaa jirtu isaa baastee galatoome asumaanu. Anta mana jirtu yaamaa jedhe hayyu. Okay. Lammaffaadha. Lammaffaa. Biqiltuu. Hayyuu miyyuu as bahi. Lammaffaa. Biqiltuu. Biqiltuu. Okay. Jaartii tokkoffaa. Tokkoffaadhaaf moo? Eh. Tanuma qiyaasa ishiitiin gubbaa tanan godhaa. Tammee. Maxuma ishii gubbaa jirti. Leensaa moo? Eh. Leensaa Suuzaan taateen. Haadha manaa reefu tokko. Dantaatee ture. Leensii baneeti viidiyoo. Wallahi nama dhiba. Wayi kaddaa. Garuu akka maashaallah. Banadhu viidiyoo. Obbo Suuzaan gabbaate gaarii jiraa miidhee. Saniif na filate galatoo. Aboo kaddaamaa Suuzaan na goode tole. Sii miti leensaa tana leensii miti. Haya. Ana hajama ta'e. Biqiltuudhaaf hoo biqiltuudhaaf eenyu kaddaama gootu? Biqiltuudhaaf illee jaluma jirti. Rabbi. Faafi. Okay. Maqaan Inni kee wal jalaa aansu jira bara. Okay, biroo kiyya oolmaa gaarii. Oolmaa gaarii qabaadhu. Akkaataa itti filatte kanatti filmaanni biraan inni bira. Ganaa ol seentan. Laa Okay. dhaggeeffadhu. Warreen ganaa ol seentan. Ilaa ammatti dhaggeeffadha. Ilaa ammatti galatoon abdii kiyya qaali. Ammallee abdiittu maammata tokko dhufe ammallee. Ilaa ammatti Galatoomsaa wallaahi abdii galatoom. Yaa ilaa ammaatti ka leensaa biqiltuu leensuu jaartii namaa ta'anii jiranii filatamanii jiranii garuu haa ta'u garuu kaddaamaa kan ta'anii leensaan kaddaamatti deebitee jirti ammasii akkasi quba qabaadhaa namni akka jara kanatti filate namni lama yoo jiraate ammallee nama waliin galchaa. Galatoomi haadha manaa duraa na godhachuu keetiif. Haadha manaa duraa na godhate. Akka nama tokkotti yoo ka cufan ta'e nama sana ol galchinee follow goonaaf. Ilaa ammatti. Marsaa duraa Suuzaan haadha manaa taate ammas deebitee Leensanis haadha manaa taate ammas Suuzaan ilaa ammatti tokkoffarra jirtaati. Baaburee banadhu. Yaa Rabbi darajaa tana nuu Ayyee ayyee nin bana. Okay. Ani amma filmaata keessa hin galcha. Takkitti baabbilee banadhu viidiyoo. Akkuma footoo kana mootii miiliyoona nama biraati. Laa ilaaha illallah. Bani miyyoo buutoo. As ba'e as ba'e. Yoo walii walii nu qoode. Baate himee. Muniiraan viidiyoo nuu ba'uu qabdii dhagaa. Muniiraa duraan hin beekanii isaan ta biraa dhalate. Anas hin beeku barbeebi is laala. Eenyu bitamesi? Eenyu namni saajuun kan Intala baadiyyaa. Suuzaan. Eenyu bitanii? Wayyee. Jara keenya na bitaa. Oromoo tiyya na bitaa na tuffatanii na bitaa mee na tuffatan. Wallaahi gatiin ibsaan kun na dandeessi tuffate billa. na bitaa billaa aleeku Oromoo tiyya. Isin malee maaliin qaba mukni illee baala qaba. Ibsaan na Meeqaan tuffatee bitamta na sila? tuffatee na tuffate bilaashi si kannuu Gatiin naan jee dandee wallaahi meeqa ni tuffii rakishte? keessa kutee. Ah. Sitti mul'ate kaa. Sitti kana keessa Oh, kaa. rakkadhe wallaahi. Ilaa ammatti intala baadiyyaatu dura. Intala baadiyyaa malee dubbatuu hin dandeessu. Intala Har'a baadiyyaatu dura. maqaa na godhaa nasiiba na tolchaa mee har'aan tana dhugaa rabbi. Laa ilaaha illallah hunda rasuulillah. Duraanuu ni beeksifti wanni gurguramuu teessu. Huuy, Innaa lillahi wa innaa raaji'uun. Ani kaju Munira san namni bitu qabidha. Amma Munira. gaafadha dhaggeeffadhu. Maashaallahi. Oh, wallahi tapha ajaa'ibaati kunis. Isin ajajji ishii. Ishiin tun isin ajajji. Waan ani ishii taphachiisu Maal ishiin nu taphachiisa. ajajjee hoo duraan ajeessaa qabna duraan ajeessaa hora diban gaa'e maal nu ajajji? Waan ishiin fidaa isin jette nama dura fideettu. Ani bakka takka waliin koo yaamu dadhabeetiin dhufe. Hedduu naaf galatoomi qarshii koo. Jara kana keessa eenyu argatuu barbaadda? Dharaa moo? Intaluma baadiyyaatiin argachuu barbaade inji. Laan. Narraa godhe abiitu Wallaahi. Natti ulfaatti ergachuu. Natti ulfaatti. Tokko na ergadhu. Namni xixiqqaan hin jiru jechuun namni akka ijoolleetti ergadhu. Abaasee fuutama manguddoo gandarsa keessa ariite. Isaanan keessaa eenyu sirraa gabbuusa? Nama tokko. Hawwatuun gara laafettiidha miciyyoon. Gara laafettiin nama gabbuusu illee hin feetu. Ibsa waan Ergatu illee akkanaa hin feetu. hattuu tana dhiisu. Okay. Dirqama Egaa nama tokko gabbuuseetiin bara Maammadoo ol sii galchuu deemaa bara.